Hin kofli wajji. Ee miskiina. Haa garaa si gartuu jedhaniin gowwaa. Isiin ammoo qaata garaacha'uu garte garaa qofaa fedhe. Nama qaata garaacha arge garaa dhoysan. Hawaasni biyya faranji gore qoonqollee ta'u ni argate. Gariilleen diin dhabe malee jiruun dhabne. Gariin ammoo diini fi jirullee wajji hirkate. Kallachuu dhabe. Nam lama ka wal dura ori'u yoo garte jaarsaa jaartii ta'uu beeki. Biyya teenyatti. Takkaa isii dura fiiga inni jala fiiga. Takkaa isaa dura fiiga nu yaasi kaa jechaa dura ceya wal qixxaataniitu hin deeman. Jarri sun jaarsaa jaartii ta'uu beeku. Nama harka ceekurra wal kaayee deemu yoo jedhe diiggalaa ta'uu beeku. Diiggalaatu irra sodaama. Maa jaartii dheessitaati? Maal balaa maal sitti bu'e? Namni hoggoo qophaa'e mucaan keenya tokkollee ni jira jedhan namni nama. Namticha wanni isa yaachisu taacoroo guyyaa tokko kanuma kanaami. Darajaa duratti jaarsaa jaartiin wal madaaluun abbaa fi haati teenya akkami jiraatte sun rahmata rabbiiti. Amma akkasii miti. Sun rahmataa kutee jarritu. Jaarsa ganamuu libaanatarra buusanii abaaran. Yaa Rabbi nagayaan natti hin galchin jedha. Ogeni hulaa gabbaye libaanatarra naqanii yaa kolkoloo faan addoo kophee jala darbi jedhu. Kanuma guyyaa inni xiqqoo kana ajalli isaa ga'e kophee bara waa namni akka isaa jiru. Ee miskiin. Kana dhiisi baaba aalama kana keessaa bahi baaba kiyya aalama sobaa kanaami dhuguma saniin jaartiin tee gaaroommina kee ragaa sii ba'uu qabdi. Sijaaraa takka bitaani mirgallee hin dhugani bee hidhiillee inni jallatin sa hogga sana. Ee miskiina wallahi wa ashaabu shimaali maa ashaabu shimaal hin baratin kana. Tun rakisha tun qaraatii seenutti na hajamtu. Yuunivarsiitii dhufutti na hajamtu sana. Ganda keenyaa jira bakki itti na barsee tana naa si geessi. Yoo katana baruu deemtu taate, yoo jimaa baruu deemtu, yoo tana baruu deemtu, yoo kana baruu deemtu, anaa si geessi bakka itti karaa. Hoggaa miidiyaan dhufe akkamiin ilaalta abbaa manaa? Maashaa Allah. Eega Rabbi waliin nu fide. Beeki aana oowla wal qaraa'isaa jiranii beeki. Haa asii aana oowla qaraa'isaa jirtu. Eega waliin dhufe. Takkaa afaan waliin nu jallatee hin beeku. Ee miskiina wallah wal sossobiina wal sossobaan. Sun ta miidiyaati baabaa nuti dhugaadha ka barbaadu. Haasawaa alatti waan rabbi isin feeyse haa ja'anii humaan qabu sun. Wal sattaraa silaa sattaruu qabdaniiyu sattaraa. Ammoo dhugaan eessarraa tolti jiruun? Sila Amiin Ibroo as taa'ee akkana barooduu hin danda'u osoo. Akkasi bira. Waa hundanii marii. Karoo kanaafi. Eessaa tolti dubbiin? Eenyu dhiira nama godha? Eenyu dubbataa si godha? Yoggaa Rabbiif tolte kanaas sii tolcha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yoo taphaa ta'e eessa jira taphni kanaa? Manni jiruun mana irratti hin jaaramtu gowwaan ta'in nuti kiishin nu jiidhaadha abbaa fedhe bulchina yoo jedhu gowwaa. Ayyaan qabdu. Si kiisha san si goggoysaniitu malee kiishni waa bulchu. Nuti galee jiruun jaalalarra dhaabbatti, rahmatarra dhaabbatti. Kana wakalaame wal kabajurra dhaabbatti. Qaceelloo beekita. Fitnaan ummatni kiyya itti kufuu taa'u. Keellaan inni itti fashaluu taa'u. Asii galee. Ani ijoollee tiyyallee mufachiisuu hin fedhu. Ijoollee dubraan qabaa. Dubra mufachiisuu hin fedhu. Harka nama jala. Eessa jira duniyaa irra wanni akkanaa? Eessa? Ee miskiina. Ee miskiina. Kana wanni nan Sayyid Abdarraa bakka barbaadadhaa jiruuf, duniyaan nama akkanaa ba'attu hin jirtu amma duuba. Duniyaan wal gargaaru irra jira. Asitti ilmoo iyyitu as bira taa'ee afaan kaayata inni. Ilmoon asii iyyiti, jaartiin alawaadaa waa tolchu jirti. "Faaxima, hoon mucaa fuudhi" jaan achi asitti. Inni ciisee lulluqataa. Mee Rabbi yoo dubbise mucaa kana eeybiidha. Yoo ol fuudhe eeybiidha. Achii itti yaama. Yoo mucaan fincaane, "Mucaan ofirra fincaane kot" jaan. Ee miskiina. Amma tun jiru. Jaarsaa jaartiin wal lole, jaartiin humna qabdi. Jaartiin humna qabdi, wal lolanii walis sargaa uga jaartiin ni kuffifte. Gandi dirmatee yoggaa dhufan, kunoo jaartiin kuffiftee irra taa'u jiru. Maal jedhamni jaartii qaba fatiin sun jabdu beekte. Tatamaa taphaa ara bunarraa kayyee. Ila taree gosa taphaa jenne jechuu fakkeessa. Tatamaa taphaa ara narra kayyee. Tatamaa taphaa tapha dhiisaa jira keenya. Nu obboleedhaa. Hammana geessisinu. Maaliif hamilee keessaa fuuta? Maa cabsita? Cabsaa deemuun maal maanaa qaba? Nyaanni tokko hogga dhiyaate hin faarsitu, hin arrabsitu, dibbootetu moostu bishaan. Ee miskiina. Tolee bade, guyyaa badanii loltaatu. Guyyaa badee immoo abbaan fedhes hin danda'u. Guyyaa tole immoo galatoomin hin jirtu. Warri alkool nama miidha jee, sijaaraan somba namaa miiti jee, jarri waan jeen dhageesse, jarri kijee maal silaa somba fayyaa qabuun du'ee wanni biyyeetti awwaaluun maal haa dhumuu jee, itti fayyadadhee akka huccuu fixanitti fixuun qabaa jeedha. Maali silaa somba fayyaa qabu, onnee fayyaa qabdu, kalee fayyaa qabduun du'ee maaliif biyyeen nyaatti? Itti dalagadhee fixuun qabaa jee. Akkas jee bar jara sani. Jarri nuti akka waan Quraana samii bu'ee nuuf fakkaatu sun. Ah, way waan keessan beeyne akka isinitti ajaa'iba. Ah, ganda san magaalaa gurguddoo duniyaa lakkaawan kun aniin no fi yes malee hin beeyne. Thank you jechuu malee hin beeyne. Ganda san hunda keessan dhaabbadhee beeku. Hoggaan haasawan amma manaaman haasawan seeni. Akkasi beeki baabaa kiyya. Maa alawaadan hojii dhufte? Maqaa na arrabsuu deemta, an nyaata godhuu dadhabeeti. Narraa fagaadhu jettiin tunis gaddaafa tunis haadha tiyya hojii duuti homaa teemi. Tunni awwaalamti homaa teemi. Taati ganama kaatee kanumti dura ka'e fatara godhu. Sunis ni jira beeku. Kanumti dura lafaa ka'e fatara godhu. Asii galee namni waa hunda laasoo wayi. Akkana ta'e namni hogga deemu. Zamanni akkanatti uf jirjiiratu. Zamanni oduma akka deemu, namni har'a nuti asitti itti laffaane kun fuula dura ka dhufe agartan. Mucaan har'a asitti xiqqaa fakkaatu ka Quraana qaraasifnu kun fuula dura dhufatu. Ani waa hedduun argee beeku waan akkasii. Namoonni akka keessan kan taa'ee qaraasisu. Ka amma asii mi beeku. Ni jiraa beeku naman himan. Hin himan, ijaamtuu Rabbi irraa haa qabu jedhan. Budaan lafa guute. Amma asii galee miskiina wallahi. Isaan gandi kun warri Dirdhawaa isinii duuba. Hadaraa Rabbi isinii wallaachise. Dubartiin furdoodha qabdi malee guddoo hin qabdu jedhan. Guddoo jettee. Tun hin aartu, tun hin mufattu, tun nama nagaati jechuun hin ta'u. Furdoo ni qabdi. Guddoo hin qabdu jaarsa. Hundi jaarsa biratti dullattiinis eenyutu eenyu gadi? Eenyutu eenyu gadi? Foon kiyya narraa fixxee ijoollummaan tiyya dhumnaan amma inuma ija babaafte inuma. Eenyutu eenyu gadi jettee wal haqa siiti. Eenyu silaa tokko huqqiftee takka dabartaate. Eenyu taa'ee sii huqqata mana? Eessa jira kitaabni kun duniyaa? Ufin namni uf tuffatu hin jiru. Waan sii galee? Miskiin. Itoophiyaa hin jiin hin jennee moo isin gama dura? Amma ni jettan moo kam isin jettan moo hin jenne amma? Haya, wulillee nun kilaafinaa. Nuti ilaal hogguma deemnu kana waa hamtuun hin deemnu ture. Kanuma kanaami. Aslumaa hamtuun hawaasatti hin deemnu ture. Hogga saniis tanumaaf jenne duuba nuti. Namni tokko wajjuma jiraata jechuuf ganda keenya moromneetisii miti, dinneetisii miti. Asi qabannee. Hin beeytanii waan akkana. Isin hunda ol baasaa magaalarra oolchaa jira. Asii wal dhabnee bara. Garii asi qabannee asumaan. Kanuma kanaami. Amma walii gallee nan fakkaata.